Hayattam jirtu nagaa keessanii baga nagaan dhuftanii gara chaanaalii koo har'a kan hojjennu daabboo yookiin keekii kan warra xaaliyaanotaa kan ta'e paanatoonii isa hojjennaa. Egaa yeroo baay'ee Christmasii naannoo Christmasiitti hojjetama. Egaa ani Christmasiidhaaf hin hojjedhee egaa isa hojjenna jechuudha. Gara jiruu isaatti tun deebiin dura garuu warra jalqaba gara chaanaalii koo dhuftanii yoo jiraattanii subscribe akka gootanii kabajaan isiniin gaafadha. Tole egaa amma wanta na barbaachisu qopheessee dhiyeesseera. Egaa kanadha wanta na barbaachisu. Kuni zabiib isa jedhanii isadha. Kubbayyaa tokkoon qabaa. Daakuu na barbaachisaa. Daakuu kubbayyaa 3, aannan kubbayyaa tokko 1/4 cup, dhadhaa fallaana shorbaa 6, hanqaaquu 3, kun immoo qoolasaa burtukaanii tokkoo fi loomii tokko qoolasaa faqafaqni itti naqnaa. Vanilla extract na barbaachisaa. Sukkaara kan daakamee kubbayyaa walakkaa na barbaachisaa. Ashaboo fallaana shaayii tokkoo fi bishaan kubbayyaa 1/4 cup na barbaachisaa. Egaa amma kan jalqabu aannanii fi bishaan walitti makeetanii kubbayyaa tokko 1/4 cup godhee irshoo yookiin kaameeraa hidhaa tokko yookiin ishigii tokko isatti naqeetanii xinnoo ishee akka ol ka'u nan eegaanii. Gaafa inni ol ka'u immoo daakuu fallaana 3 fi sukkaara fallaana isa guddaa 3 fi sukkaara fallaana shorbaa tokko godheetanii bukeessitanii amma ol naa ka'utti nan eegaa. Kunooti akka argitanitti ol ka'eera. Kanaaf amma maalin godhaa jirutti nutti hin deemaa. Hanqaaquu yookiin kiillee yookiin buuphaa 3 akkas nan cabsaa. Zayitii fallaana shorbaa 2 naqaa. Sukkaara kubbayyaa walakkaa 1 naqaa. Vanilla extract fallaana shaayii tokko 1 naqaa. Akkasumas burtukaanii tokko akka argitanitti akkas irraa soofeetanii soofaa isaa duwwaatti naqaa jechuudha. Kunooti akka argitanitti ilaa kana duwwaatti naqaa. Qola isaa jechuudha. Ammas loomii tokko isas akkas godhee soofeetanii isas itti naqaa jechuudha. Akkasumas ashaboo fallaana shaayii tokko isa itti naqee loomii kanas irraa soofeetanii isas itti naqeetanii wajjin immoo nan rukuta. Akkasumas egaa kuni aprikoot jedhama. Ija mukaati. Gogaasaan bitee hin argattanii taanaani rakkinni jiru. Zabiibiidhaanis hojjechuu hin dandeessu. Zabiibii duwwaatu kanatti hin naqatini. Kanas dhiisuu hin dandeessu jechuukooti. Egaa wanta gurguddaa wanta ta'ee fi xixinneessaan jira. Xixinneessee murmuraan jira. Murmuree egaa lafan kaa zabiibii wajjinii lafan kaa. Zabiibii kubbayyaa tokkotti naqaa isiniin jedheera. Isa booddee egaa sila hanqaaquu, sukkaara, zayitii, ashaboo, vanilla extract isa soofaa burtukaanaa fi soofaa qolasaa kan loomii yookiin xuuxxoo isa akkas godhetanii maashiniidhaan rukutaan jira. Egaa maashiniin qabdanii taanaan harkaanis rukutuu hin dandeessu, rakkina hin qabu. Egaa amma immoo maalattan dabalee irshoo yookiin kaameeraa wajjin daakuu
fal'aana shorbaa sadii godhee kan bukeesse isa immoo godheetanii ammas waliin hin maka. Isa booddee egaa bukeessuun jalqabaa daakuu kubbayyaa tokkoo fi dhadhaa fal'aana shorbaa lamatti naqa. Suuta egaa daakuu kubbayyaa sadiin fayyadama isiniin jedheera. Hunduma isaa al takkaatti hin naqu. Amma kubbayyaa tokko naqee akkas sirriitti sukkuumee amma immoo kubbayyaa lammaffaa itti naqa. Dhadhaas akkas ammas ittiin dabalaa fal'aana shorbaa lamatti dabalaa amma immoo sadhumaatti naqaan jira. Daakuu sadhumaa kubbayyaa tokkoo fi dhadhaa fal'aana shorbaa lama sadhumaa isatti naqee isa booddee akkasii godhee nan bukeessa maashiniidhaani. Isa booddee egaa maalittan godhaa zabiibii fi aprikootii isa sila murmureen qopheessee isatti naqa. Itti naqeetanii xinnoo ishee immoo nan bukeessa. Isa booddee egaa gadan baasaa akkasi qodaa irratti daakuu xinnoo ishee godheetanii bukoosaa fideetanii asirratti nan qixeessa. Egaa daakuu kan hin godhu akka jallisa akkana jala akka hin qabannee fi kunuuti akkas godhee qixeessee isa booddee sahanii keessa isaa zayitii dibeetanii achi keessan godhaa akka ol naa ka'u kun akka kuf naa jedhuu fi nan dhiisaanii. Kunuuti sahanicha kana zayitii jala isaa dibee fideera. Bukoo kana irratti immoo xinnoo ishee zayitiis gararraa irratti nan dibaa akka argitanitti zayitii dibaan jira. Amma qadaadii yookiin akkasii mareetanii akka ol naa ka'utti nan dhiisaanii egaa. Yeroo fudhata egaa ol ka'uudhaaf nan eeganii amma ol ka'utti. Kunuuti akka argitanitti ol ka'eera. Isa booddee egaa kaartoonii panaatoonii itti tolchanii egaa ani onlaayinii irraa orderiin godhee yookiin achirraan ajajee hin qabdanii taanaanis rakkinni jiru qodaama qabdu wanta qabdanitti tolchuu hin dandeessu garuu waraqata kana bitachuu yoo barbaaddanii egaa Amazon irraan bitee egaa liinkii isaa description box irraa isiniin kaa'a. Amma waraqata kana qabdu taanaanii jalasaa oilii xinnoo ishee spray gootanii egaa daakuu achirra keessu jechuudha. Isa booddee hin qixeessitu. Achi booddee dhadhaa baqsitanii gararraa isaa immoo dibduu jechuudha. Amma dhadhaa irratti dibaan jira.
kunuti dhadhaa dibee fixeera sabooddee akka olnaa ka'u ammas nan dhiisaani. Kunuti akka argitanitti ol ka'eera. Amma ovenii koo yookiin buttaagazii ovenii koo 350 irra godhee ho'iseera. Yookiin immoo 350 Fahrenheitidhaani degree centigradeidhaani 176. Isa booddee hanqaaqu tokko yookiin buuphaa tokko akkasii cabsee rukuteetanii irratti immoo nan diba. Akkas ergan dibee booddee egaa oveniin koo already ho'eera 350 Fahrenheititti yookiin centigradeidhaani 176 achirra godhee ho'iseera. Daqiiqaa 45 fi nan bisheessa jechuudha gashee. Kunuti akkas gashaan jira. Egaa si'a bishaatu immoo gadan baasa. Egaa bishaachuu fi akkam bishaanni baruudhaa fi shukkaafaa maaliifaa yookiin waraantanii ilaaluu hin dandeessu. Keessi isaa akka bishaateef akkam bishaanne kunuti akkas bishaatee ba'eera. Kunuti kana fakkaata. Isa booddee yoo barbaaddanii daakuu sukkaaraa itti firfirsuu dandeessu akka bareedu kunuti daakuu sukkaaraa akkas irratti firfirseera. Isa booddee gaa xinnoo ishee amma qabbanaa'utti eegdanii nyaachuudha. Gaa baay'ee mi'aa hin jaallattu jedhee nan abdadhaa. Kunuti ani murmuree akka argitanitti akkasitti murmureetanii xeessaan jira. Egaa hin jaallattu jedhee nan abdadhaa. Yoo jaallattan immoo like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Video itti immoo ammoo laagarrutti ulfaadhaa. Bye.